mormaa turtanii iyyachaa turtanii tattaafachaa turtan hundumti keessan galata nurraa qabdu galatooma ulfaadha kabajama galata guddaa nurraa qabdu ammallee kanuma ol namoota gandaanii miti akka nama tokkootti akka nama dhiiga walitti qabu oromummaa walitti qabu wayitti yaaddanii sammuu keessa waaqayyo kanuma caalaa isin bal'isee nama kamiifiyyuu bakka nama dachee arabaa kanarratti waa tokko ta'u hundumaaf akka falmitanii wanta isaan irra ga'ee dhugaa isaaniitis dhiiga isaaniitis nama barbaadu rabbiis naa godhu adda isiniif haa kennu. Wanti biraa mootuyyuu hanga mucaan kun reeffishii biyya galee erga awwaalame booda takkuma maqaa isinitti ba'e maqaan hanga isinitti ba'etti dhugaa mucayyoo kanaa nu barbaadaamammoo. Maalinnaani waa malee waan taane mucaan kuni mucaa ola deemtuun kun bar ije qaamanis ishii beekuu baadhu mucaa kana erga boqottee suuraa ishee arge garuu ijuma guuttee laaluuf mucaa garaa nama nyaattudha. Bartee ija guuttee laaluuf miti boqonnaa laaluuf miti boqonnaa qabdu akkuma kiyyaa ishiinis nama karoora qabattee karoora biyyaa baate dhanan guddadattee nan jijjiirama maatii koo jijjiirattee biyyaa baate baasawaan obsee akka kollaala maalinaani anis ishiinis biyya namaa irra gatii ta'eef namni biyya namaa dhufu mul'ata wayii qabaatee biyya namaa kana dhufa malee bashannanuuf hin biyya namaatti. Kanaaf abjuuleen ishii baay'een karaatti hafee ishiinuu kichuun tun karaatti haftee sababa ishiin karaatti hafteef immoo amma inni guddaan reeffashii kan ture reeffishee erga galee biyya abbaa ishiitti makame booda kan gochuu qabdanii ammas akkuma duraa mormattanii guruuppii hiitanii guruuppiidhaanii dhugaa ishii barbaadaamammoo. Istiin dhugaan ishiitiyyuu dhamamu dafqa ishii barfadda. Argitanii hirtan gatii ta'eef jechuudha. Dafqa ishiin dhabdesanii dafqa ishii galfachuu qabdan. Dhugaan ishiitu dhamamu jechuudha. Oromoon dhugaan olii baaseen beeku baasawee. Dhugaa olii awwaala malee Oromoo dhugaa olii baasteen beeku. Kanaaf dhugaa ishii nu barbaada maallaqa ishii Oromoo dafqa ishii kaleessanii namoota baay'ee wal bukaayera isa san barbaadatti baasata. Akka wanna achuun keessan hin oolle as keessatti dhimma ishii keessatti hamaa ta'uun keessan hin oolle hanga as keessatti hirmaattanitti dhugaa ishii barbaadaa baasa. Biyaansi dhiiga ishiitiyyuu dhugaan ishiitiyyuu dhabamu dafqa ishii akka galu hin gootan jedheetuman amana waaqayyo immoo isinaa gargaaru. Nus immoo waan tokko yaada tokko waan nutti mul'ate seenetuma yaada keenya ibsanna jechuudha. Isin wal duukaa jirra inshaallah. Rabbis naa gargaaru galatooma ulfaadhaa. Ayyee turuna yaada bilchaataa dubbattee galatoomi. Ilaalchuma akkasii namoonni qaban gaafa dhufanii dubbatan baay'ee namatti tola, hamilee namatti horuudha. Humna walii taana dubbiin keenya kun wal akka jabaannu nu taasisa. Namni koo sagaleen nuyi baasnee itti fayyadamnu kuni nu ijaara jechuun hin danda'ama. Yeroon kana jedhu namni hamilee argatu, namni honneen itti horamu hin jira jechuudha gaafa akkasitti dubbatamu. Innaa yaada keessan baasatii dubbadhaa. Hamilee walitti horree kallattii wal qabsiisnee dhugaa ishiitis hin barbaannaa. Asumaan immoo har'a mata dureen keenya kan biraadha. Waa'ee gadda ishiitiin wal qabatee wantoota ibsannu baay'eetu jiraachuu danda'a. Maaliifi har'a sirni awwaalcha ishii geggeeffamee jira waan ta'eef namoonni akka maatiitti ol seentanii waa dubbachuu barbaadan akka dhamsaattis waan dhaammachuu barbaadan yoo jiraate dubbadhaa. Asumaanaan isinitti dabarsa. Dursa adaju waan gootu warroota dubbachuu fedhii qabu warra gastiirra jiran yaa dubbatanii too sanbooda warra jalarra seenee dubbachuu barbaaduuf caarraa kenna waan ta'eef maaliif sa'aatinis deemee waan ta'eef kanaaf dureetti irraa jalqabii too
dureetti baga nagaan dhufte yaada hoo qabaatteen dubbattaa yoo haala mijataa yeroo argattetti dubbachuu dandeessa. Amma yoo si mijate dubbadhu. Waan akka gaaffitti dhiyeessitanis waa'ee dhugaa ishiitiin wal qabatee haa ta'u gata ibsa. Nageenyi isiniif haa waayyatu akkam ooltani. Ayyee asanti dubbadhu nagaa jira. Dursarreen kanan seenee fi reeffi ishii gale moo hin galle jedhee gaafachuun barbaade iyyuu dhaga'een ture. Silaa kan ta'e duratti ta'ee baguma biyya namaatitti hin awwaalamini. Baguma biyya abbaa ishii irratti nagaan galte jechumatu caala silaa wangoon waan hin qabnee fi satti aansee immoo dhugaan ishii tiktookii kanarratti unkaan ishii dubartii tana dhiisiti eenyumaa osoo ta'e ilmuma dhiiratoo odoo ta'e dhugaan ishii tiktook irratti miti haga nani beeku tokkotti yoo fira isaayyuu dhugaan ishii ba'uudhaaf fira ittaantee yoo qabaatte fira ittaantee osoo qabaatte iyyuu garuu hagaarraa kanaayyuu jallifameetuma waan taa'us miti reef ishiitis kan mana 7 deema taa'u turuyyuu miti inni dhimmi kana keessa harka qabus immoo tiktok irratti darbee inumaan ilaalaa bayee tiktok irra taa'ee akkasitti guutee of danda'ee tan dhufee dhimma nama biraatirreen maqaa dha'uu hin barbaadu kasiniif gala wantiin jechuu barbaade jedhee tiktok irratti waan dubbatu tokko nan dhagaa. Dhugaan ishii yoo firri ittaanteen dhiirri namsee qabu dubartii miti dhiirri namsee qabu firri ittaanteen ishii yoo as keessa jiraate lafatti malee tiktookii kanarratti odoo miliyoonni kumni meeqa ila wal mari'ateeti homaa guyyaa 2-3 fooloo fi maaliyyoo sanin sassaabbatanii waanuma tokko dhugaan micoo kichuu tana waan ba'u miti. Maal waanuma argaa oolu dhiifa manaa godhaa meeqatamatu lubbuun isaa darbe meeqatama micoo tana takkitti irratti miti. Dhugaan micoo tana ammas har'as boruus yoo fira ittaantee dhiira tokko biyya Imaaraat keessaa qabaatte malee dhugaan ishii tiktookii kanarratti mariini tasuma waan ba'u miti kun jalma murtaniituma akkasumaan warroota kan fooloo shaqqalachuudhaaf maqaa ishiitiin malee namni tokko micoo tana kan dhiigee kan dhukkubsatee warri gizee ishiin jirtu waliin utaalee waliin nyaatee waliin dhugee bakka bashannanaa bareedaa waliin oole suni har'a namni ishii yaadatu hin jiru. Yoo fira ishii fira aanteen ta'e isinin jechuu barbaade naa galatooma. Tole asinti galatoomi yaada keetii fi dhugaan karaa miidiyaa hin barbaadamu jecha jedhu kana anammatti deebii quubsaa kennuu hin danda'u garuu miidiyaa irraanis akkaataa ittiin barbaadamu hin qaba adeemsa qaba hundi isaatu. Sagaleen namaa kun waan ijaaruu fi waan diigu qaba. Lola kaasuu fi nagaa buusullee hin qaba. Wantoonni yeroo asii waa dubbannu kana namni koo amma miidiyaa irraan gisee lola argitan hin beektani maaltu ta'eeti dhiibbaa uumaa jirachaadha sagaleen ati baastu kun. Kanaafiyyuu sagaleen asiin dhiibbaa uumuun uumaa kallattii haqaa lafoo kan jedhamu immoo achiinis wanti hojjetamu ni hojjetama. Ibsa asirratti finnee ibsa gochuun hin barbaachisu. Kanaafiyyuu sagalee asiinitis yoo ta'ame wanti inni miidhaa geessisu hin jiru. Warri seentanii yaada kennuu barbaadanii barreeffadhaame haala mijataa namoonni qabdan. Mooditaroonni nama naa galchaa eenyu galchaa jedhee barreessaa ture. Mijoo kaatteen quufne obbiraa dhabne waan ta'eef waaqayyo jannataan ishee qananiisu jennaa firoota ishii dhaloota ishii jaalatu saba ishii jaalatu jajjabinaa kennu maatii ishiitii fi baadhu dhugaa obboleetti keenyaa rabbiin waa barbaadu. Yaa'u ishiin eega biyya lafaa kanarraa boqotteen boodatti namni dhugaa ishii barbaada waan ta'eef waa'ee dhugaa ishiitiif hundumti keessan immoo irratti hojjedhaa jechuun barbaada. Dhugaa barbaada namni dhugaa obboleetti keenya dhugaa faana awwaalinaayi. Imaanaa isinitti haa taatu ishiin tuni warri dhugaan harka keessan jirus dubbadhaa. Fakkeenya ta'uu qabdi obboleetti kanarraa namni waa barachuu qaba. Dhugaa wajjin yeroo hunda awwaalamaa barmaan dhugaa wajjin akka hin awwaalamne. Imaanaa isinitti haa taatu Oromoo kalman jechuu barbaada ulfaadha.
Tole kennaa galatoomi. Yaada keessan kennadhaa. Warri dubbattan walloo warkis jedhamumaadha. Amma dhumaanatti mul'atu walloo warkis. Ayyee. Yaada qabdaa? Reefuun seenaa mata duree masaayyuu bareechii adda baasee nu banne waan ta'eef warreen hubatanii haasa'anii yoo yaadni jiraate dhumarratti haasa'a ammatti adda hin baafne waan ta'eef eenyumaaf akka dubbatamu waa'een eenyu akka dubbatamullee adda hin baafne. Ayyee walee koo dhiifama warra yaada qaban jalaa ol galfannaa yeroo hubattetti immoo ergadhuuti seeneshii dhiifama garuu. Ta'uu bakka rakkoon qabush. Margish miyuutii kaafatteerta dubbachuudhaaf natti fakkaate. Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu dursaa hunda keessaniif iyyuu. Amiin amiin. Yaa'u anis reefumaan seenee garuu ajandaan soo naaf haaraa ta'uu baate biteelii keessa galee dubbachuudhaaf innaa guutumaan guututti yaa'u silaa wantuma waliin beeknudha. Wanti kun wanta roobamesii miti. Kanaaf wanti isin itti jirtan wanta nuti itti jiru hundi isaatiiyyuu wanta asitti dhaabbatu si miti wanta ga'ee jennee dhaabbatu si miti. Baay'ee isaa yoo xiqqoo dhaga'u wanta dhugaa sirriidha dhugaa Waaqayyotu baasaa. Waaqni immoo yeroo baay'ee beektee waanuma namni godheedha Waaqni keessa dhufee kan nama gargaaru malee. Waaqayyotu dhugaa ishee baasaa jennee callisuu hin qabnu hundi keenya jechuudha. Amma humna keenya amma beekumsa keenya jabaachuu qabna. Isin galee yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti wantoota inni haasa'amu argaa jira dhagaa jirra siyaa jira keenya. Dhugaan ekelee hin baane dhugaan ekelee hin baane. Sirriidha dhugaan ekelee abbaatee hin baane jennee har'as dhugaan nama kanaa hin ba'u jennee callisuu hin qabnu. Maaliifiin wanti nurraa eegamu akkuma dandeetti qabnuun akkuma humna qabnuun bakka jirrutti sagalee ta'uun itti fufa malee wanti nu dhaabsisu hin jiru jechuudha. Obsee awwaallanne irraa jennee dhugaa ishee awwaallee callisuu hin qabnu jara keenya. Hirree walii ta'uu qabna humna walii ta'uu qabna. So yaadaaf illee boodoo itti deebuu hin danda'a. Kanaafuu jabaadhaa mootifeet ol godhaa ol jajjabeessaa. Yoo dogoggorri irra jiraate dogoggora keenya ol sirreeffataa yoo deemne malee har'a asitti dhugaa ishee argachuu hin dandeenyu jennee har'umarraa kaasnee afaan yoo qabanna ta'e baay'ee rakkisaadha nama qaanessalleedha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e erga gaafa mucayyoon kun lubbuu ishii keessaa baateti yaa warri beekuun beekaa warri hin beekne illee wal hubachiisuu dandeenya. Kaleessa dheengaddas reeffa gaggeessine gara biyyaa inni wanti manatti nu deebisu hin jiru. Maybe abbaan ta'e homaa fidanii homaa waan tokko humna siin qabanii jedhee waan ta'e nutti qoosuu hin danda'a. Garuu humni ni jira. Humna akkamitti jira jettan kara itti jiru jira humni beektanii. Kanaaf mogoleessin hin laafin jabaadhaa.